Sitiin garaa qabdaa miidhee shakkatta waan jettu irratti. Wallahi billahi jee kaamila hayi. Dirqii waan hin jirre narratti deebinatis. Leesh. خلاص تو ايه جي خلني Jadda eeqa kan inni duuba maa waaqata maa kakkatta. خلاص خلني. Katta wallahi wayi tapha biddere hanqa itti galli kimsitu seete. Wallahi jettee kakattuu waan na haasoo taasoo itti. خلني في Leesh kan isaaf ما نقول yoo waa na godhuu dandeessu na godhe. Waan fedhan si godha. Eega dhugaan siif yoo tolli siif hin taane خلاص. Leesh tolli. Waa na godhuu dandeessu. Akka fedhatti waa si godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessanuu akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nagaa kooti, alhamdulillah. Ammas nageenyi rabbii guddaan bakka jirtanis si waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu jechaa, har'a maal qabadhee isinii dhiyaadha? Prankii ajaa'iba qabadhee isiniif dhiyaadhe. Prankii kanarratti illee eenyu irratti dalaguuf deemtaa jechuu keessa hin oolu. Kifaa irratti dalaguuf deema jechuudha. Yoo tana afala irratti maaliif wal fuudhuuti dan dirqii wal fuudha Saidoo fi Abdiin jedhaniiti dalagan hunda irratti. San irratti commentii jalatti namoonni daawwattoonni waan hedduu barreessanii jiran jechuudha. Kaamilaa, ati namaa olii tasirra bareeddu fuudhuu danda'a Muktaar. Kaamilaa tana dhiisatii isiin jechi ta biraatti fuudhaa, waan akkas akkasii waan hedduutu kachi jalatti jechuun ka zahmaa hedduutu jira. Sanumaafuu yaada kana hunda kan dhiyeessaa jiru sihii situu waan akkanaa amina irratti dalagaa jedhee akka daawwattoonni illee arrabsiisan situu godhaa jira. Ammallee akkasitti illee namuu prankii situu narratti qopheessaa akka keessatti fakkaattu namuu narratti dalagaa jira. Jaarsa kiyyarraa kana taate maal maalii kana waan akkana kana situu dalaguu jira. Situu yaada narratti qopheessu jira. Akkamittiin arrabsuu feeta ati silaatiin arrabsiiftee kana daawwattoota illee na jibbisiifte, akka ani YouTubea dhiisuu na gochuu feeta, rakkoon ati narraa qabdu maali jeetiin sukkarratti kaasuu deema. Egaa waan isiin jettu rabbitu beeka. Walumaan kan daawwannu ta'a, obsa qabaattu haa qabaattu, haa na arrabsitu, haa loltu, huma isin jettu ka beeku rabbuma jechuudha. Maal akka taateen beeku ani. Yaalii haga prankii xumura prankii keenya nu faana tura. Amma kaameeraa dhufadheeti. Waa hedduu jechuun ni deema, laakiin dura kanatti haasaa isinitti hin dheeressu. Kaameeraa kee dhufadheetiin kifayaa ol bahii yaamaa jechuudha. Yaamee gadi fidee irratti prankii hojjedha. Hanga xumura nu faana tura. Dhuftee? Cufuu. Akkas ta'e. Hosti akkasitti. Ciisuuf hin deemaa bara ol siqeen qala jettu. Qalamni na azumuu eeggadhu. Azumaa feetu. Azumaa fadha yoo Waliin ciciibraa akkas ta'e. Lees waliin ciciibnaan waatu ciisa malee. Waa'ee miskiin waan garaa nama nyaata gisee akkana silaa hin dadhabde. Wasiin jedhu. Yeroo hedduun irra of jirta ni beektaa? Asaan eeganiin daladde as jirtu rooroo namarra oofu malee waan beekaman. Roorroo guddoo irra of jirta. Akka maali? Illee kana prankii jettanii prankii batanaa roorroo irra of jiran prankii prankii prankii. Ansirratti dalagu خلاص. Kifaa haga feetin arrabsitee quuftetti prankii naan jetta. Arrabsitee quuftee dalagadama yoo tanammoo wanti jetteetu. Tanuma nyaataa jecha aaru jirta. Nyaata na goosistee waan feete waan akka garaa keetii gaafa feete goota prankii jette. Laa wallah. Prankii si godhe xussi fiig. Dhufte prankii godhaa ooltu tan taatee naan jettee kutte. Astaghfirullah laazim. Amma Muktaar irratti Laa prankii. laa laa, na dhagee dura narraa dhugaa miti. Aflaa Muktaar surprise Muktaar iddoo sana goone irratti prankii hojjannaa, Abdii fi Seetuu wal fuutan malee jedhu san prankii akkasii irra hojjedha. Amma dura waa'ee jaarsa fi jaartii irratti prankii yaanii jaarsa kiyya irraa akkanaa, jaarsa kiyya irraa maalidha jedhe. Prankii akkasii irratti dalaydanii hin beekte, gadi hin dhiisin isin jiran waan akkanaa kanan fedhu. Gadi hin dhiifne iyyee prankii sana. Ani maaliif prankii san dilees gosa ati kam yaada akkana kan dhiyeessee ani irratti dalagaatte daawwattoota illee arrabsiifte fa'aa. Astaghfirullah. Yaada kana nama fide. Sa'iitumaa fide moo eenyu fidee hin beeku. Anaa miti. Akkamitti sii miti? Isiitu fidee yaada kana hundi isiitu fidee ani irratti dalagaa. Kiisii irraa dhugdaati qoy. Eenyu si jee? Wallahi yaadni kun yaada kiyyaa miti. Asan guyyaa san waa hunda qopheessine booda prankii nutuu taane bara. Nutuu prankii taane. Akkamitti? Gisee dura nuti yaada prankii nutti himne waan takka nutti himne. طيب yooni yaada kana mataan qabaadhee kanneen rakkoon maal? Yaada qabaattee ni kennitaaf miti. Ani maaliif isin jee amma dura yaada akkana kana irratti hin dalaginaa. Ani ittiin ashaangulliitii isin taphattanii ni miti. Inni prankii dibiyu san isinitti wal mari'atee narratti dalagee miti. Nuun bari wal mari'atee. خلاص. Keessirratti daleenee aadiidha xaba xayyib sirratti daleenee jirra. Laakiin nama biraas irratti illee irratti dalagaa deematti. Amma daawwattoonni kan Muktaar san irratti yaada kana dhiyeessitee kan Muktaar san irratti arrabaan xuru wanta kanatti hambisuutti hin jiran. Isin maaliif kadhachaa ooltanii umrii namaan ta'u ati dulloomte jirta. Haftuu manatti na seetan moo wanni piraankii kana irratti dalagu jirtanii maali? Waan kana. Waan kana jedhina aan kifaa waan kana jedhina. La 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 kaamila an biraankii kana takkaa'uu qabu. Jaarsa kiyya narraa fuute yookaan takkuma asirratti dalage sanuu teeti sun sa teeti miti biraankii. Anumaaf narratti daleeti. Kalaas. Xayyib san beeke narratti daleetee mi eega narratti daleete booda deebisanii. Kalaas teeti miti san sanuma asirratti dalage malee yaada kana wallahi kaamila nam takkaafuu kanan yaani kaamila irra dalagaa. Dalaga si jira maa waa akka tasaatti mee wallahi jee. Wallahi maalish wallahi tuu himne. Dalagaa deemaa dalagaa yaada kiyyaa miti gisee. Yaada kee keefitti akkasi daawwattoonni hin arrabsanii ati. Ati gisee si gammachiisaa gisee akkasi hin arrabsan. Maqaan rabbii wallahi miti kaamila. Kan wallahi jeesii qadu kijiba. Wallahi billahi an yaada kana laa Saidii walaa Khadiibii walaa Khataanii walaa Khajinni takkan beeku. Khadiibii eeba kaduraan beektu Khadiibii. Laakiin. Kaduraan beeku laa kanan baanu kaan kaati midrii inni khajette haa. Caaltu irratti deemaa dalagaa jette. طيب أنا من جنة خل يا دخل يا مت والله caaltu irratti dalagaa abbaa fedha irratti haa dalagan طيب yoo namaaf yaadame sila nagalattooffachuu qabda malee mush akkana kaamila. Laa Namaaf namaaf kennite miti yaada namaaf kennite fakkeenyaaf yoo namaaf kennite sani Amina jaarsa kiyya irraa isa shakki. Amina ati jaartitti yoo wajji maalii taate Amina ati jaarsa kiyya akka wajji akkas taate ani tudha shamsiitti namaati namaati. Isi akkasisa. طيب ani tun biraan kana dalageetiin beeka. Ni beekte kun yaada siifitu jira maal taate darbuus daruuri dalaguun namaaf yaada akkasii qopheessite Aminuma tana gisee hunda afaan irra qabatanii haadha arrabsanii خلاص waan kun yaa kaamila yoo saars uummata hundatti biraankii narratti hojjete. Way kuma qaba kama hojjetanii booda biraan kanaan jaallatanii. Narratti dalaginaa jira. Namni homa yaada dalaga duraanuu silaayi. Maal wa astaghfirullah. Maal akkana kabajaatti tana walii dhawwachuu. Namni osoo oma feete illee taate xiqqoo malee wal qabate. طيب كاملة تيما مثلا يوني ديمي كاملة رد دلقة طيب دلقة Dhalaa biraan jirti irratti dalagaa jennaan Aamin irratti malee dalagina yoo kana dhamalee طيب كان سنجي عندي Isin irratti dalagaa Aamin irratti dalagaa biraan kira Aamin irratti tolti naarrabsuun nama narraa tolti naarrabsuun nama biraa ta kabajaa qabdu irratti dalagan ta kabajaa hin qabnu yoo taate Aaminaan akkuma fedhanitti arraban xuru godhan leesh maaliif maal jechuudha. طيب أنا توقع نجي خلاص يوني أكنا جميل مالي أركض Waan ati argattu beekaa fi yoo sa'arraabsan wayii obboleettiitti wayii maqaan nama da manna sa waan akkana Barbaqaa si baduu hin jiran. Ana nama waan ati yaadde beekeetiin jira obboleettii teessiitii miti maqaan isiin badu wala maqaan warra isiitii kanaaf yaadda kan Sanumaa bee. Seenaafuu maal rakkatti maa silaa obboleettii kee taatee rakkanatti silaan inni irratti dalagee wayii lolta malee waan akkana maaliif irratti dalaguu dalagaa osoo jettee lolta malee. Maal mش ضروري obboleettii ta'uu yookaan ta'uu maatii abbaa kiyyaa fi maatii ضروري ta'uu qabdu kaamila obboleettii yaadde hoo amma. Ee ati amma obboleeyyan wal godhanii. Eewa. Hayyamte hayyamuu baatte innis hayyame hayyamuu baatte obboleettii kanaafuu sharri maaliif si yaadde. An bere obboleettii ta'e taa waliin dhalattan daran nuutu walitti aanu nuutu gisee rakkoolee dura fiigee gisee sibira rakkoon jira si dura fiigee na dura na bira gayoo na bira rakkoon jira sibira lee rakkoon jira akkasuma simaa fiigee walumaa walitti aanaa waan beekte sosoo taate garuu yoo waan akkana yoo waan ati na yaadee bara silaa yoo waan akkana irra dalagaa laluu qabda silaa kamii waan akkana irra dalagaa jechuu qabda silaa yeroo hunda maaliif yaada kana irra qopheessan jechuu qabda silaa saba lahaa. Biraankii biraankumaa miti biraankii wii waan jiru. Ati yoo dhugaan aaru jiraatti. Yani خلاص waan akkana dhugaadha. Aslan gadi dhiisinaa jaaniitiin jira baran dura. Laakiin namni. Wii khayyaarra galakkifsamu jira. Wii yaada khayyaa wallahi yaada khayyaa miti. Anti him. Yaadni kan kifaayatiin an jedhan. Anyu sinjee Saidi. Said waan akkanaan jiru. Anyu maan jee. Duba lafaa fuudhee fidee. Amma Saidoon isiituu yaada kana qopheessee natti himee jettu jira. Saidii jee. Ayo Saidii fi isitti dalaginaan jee ani eessaaf jira yaada akkana waan akkana nama guyyaa du'an sirratti naan jee yaada gammaa sirratti dalagu jiru. خلاص waan daa'ima ta'eef na tuffachuu jirtanii miti. أول شيء لا سعيد ما أنا كان خلاص شكرا بس. مالك شكرا والله قلت. Sa'idoon natti dheersa Sa'idoon Sumayyaan hundi isaaniitu yaadni hakifaati jedhanii duuba ati maaliif wakkatti sila maaliif? Wallahi billahi. Maaliif kijibuu barbaachisa garaa qabdamee dheesh kattawaan jettarra. Wallahi billahi jee kaamila hayi. Dirqii waan hin jirre narratti deebinatis. Leesh خلاص تو ايه خلني. جد يا اخي خلينا دوما ما وقت ما خلاص خلاص خلني. خدت والله الوين تبع بدي هكا يتقل لك بستو سيتي والله يتقل هتو وانا هذا يتقل خلني في. ليش كنت تعرف؟ ما نقول yoo waan godhu dandeessu nu godhu. Waan fedhan si godha. Eega dhugaan siif yoo tolle siif hin taane خلاص. Leesh tolli? Waan godhu dandeessu. Akka fedhatti waa si godhe. Piraanki si godhu jira kun akkana piraanki si godhu jira wanni fedhe wanni si godhu piraankiidha. لا لا آمنة سرع dhugaa wanti kun. والله يا دخل والله خلني والله. ليش؟ والله إني لم لا جنجر ما قاعد ترى ليش؟ خلاص قطع. سيخ خدشتي جرا. والله لو لا جنجر قول لا برانك لا لا شيء. لا لا برانك. لا. والله. خلاص ريفا معي حبيبتي ريفا معي. أيوة قبرما. لا قبرما. خلاص قبر. ليش؟ أكملت تيانا أنتم. Waan si waan dura waan hamtu fa'aa walitti haasa'inaa miti. Waan xiqqisoo waan lallaaftuu waan taate. وأنا قرا قبل ما ليس لا والله ما بيتره ما تعرفني هو بس المشكلة وأنا تقبل. صح؟ أتوب الرتي لا. داوتو تخيل كامل الرعار دندو لكن أنت. دبنا وين راح خلاص. أنا قيام خيتي بروبيان خيتي. Tamam. Egaa piraanki keenya karraa kana fakkaataa gaggabbadheetu illee jira. Allahu akbar isa. Narra tartee jirtu. Eewa. Ma gabbadde waa hambishi. Maashaallah. Maashaallah. Uy, leesha uzbillah. Dalaan yoo gabbatte hin bareeddu. Tumtee kun gabbadhee jira. Koo tokko gabbadhe. Ifi bareedu jirtu. Ifi bareedutti hin jiru. Abbaan ifi faarsuu. Ifi faarsuu osoo hin ta'in isaa waan fedhu alatti hin gurguddatu. Ammallee akka furdatu miti fuulli kiyya. Garuu yaani duraanuu fuulli kiyya furdama takka qannasellee hin beeku beektanii silaa qannasee laa hin fedha. Amma huqqattee jirta jira. Kasii dhiifama habiibtiiti dhiifama. Asaan. Piraankii aslan. لا Waan kana caaluun irratti dalagee sun arrabsite. Silaa nutu dhiifama siin jiru qaba. Leesh. لأنه أصلا يعني كان دلقون قبل وان ساعة صوب بينه دلينا بس برانك. Daawwattoonni wallahi dhugattuu boombii dhoosu jira wallahi komantii irratti waa hedduu naan jedhani bas. لا داوتو تخيل برانكي برانك ما متي وان نما أرسو مالي وان نما قمتشيسو يعني كاميرا بد وي برانكي جامع سبرانك جامع مالي. Eewa. خلاف وان سي أرسو برباني رد دلقو قبل مالي مش وان سي قمتشيسو وان سي. Wanni na gammachiisu maaf surprise sila. Maal maa jira dhibkooti kooti surprise na gochuu yaatani. Allahu akbar. أنا نما نقول. Ija libgooti bira. لا نما نقول دبيتي ما سيقولا ajaa'iba muka. Leeshi namni yoo sii godhoo jiraate illee naagotatu gosoota dhiirotatti naaf gooti immoo naangooti itti ilaaluu qabdu malee. Akkas malee. Khalas naa godhi siif hin godhu. Amma sapiraas hin ta'u karaa silaa waan bitte naa bitte silaa makiinaa naa bitte. Makiinaa guni bitadhe siifan. Teepha dhugaa iyyuu maalumaaf bitte malee dandeessu. Tiyyaa fi tee takkaa miti haadi. Kanaafuu Ifumaaf hin bitadha jedhe malee. Kaamilaan hedduu naarsite. Waan isiin kaamilaa taateef silaa nama biraa taate tichi anaa feeti silaa irra warrafne. Alhamdulillah. Laakiin waan kana daranii waan irratti daleettu. Haadi. Haadi jechuun silaa siitu haadi jechuu qaba haati biraa irratti dalagamtu biraa kee irratti dalagee kam silaa. Haati. Eeyyuma. لأنه أصلا أيجي برانكي تي نمني أعرو قب. لأنه برانكي برانكو ما وينمني بدوخة أعرو. Biraankii eegataati amma isin bara yoo maaluma irratti godha maaluma godhee sukkara qabsiisa jettee yaadu jirtee wanni badaa wala maaliif aara أيوة والله صح. Amma irratti hin dalagdu kaa ofirraa hin beeka. Hin dalagdu kana irratti. Anaa mi namitti piraankii kaameeraa na godhu kaameeraa piraankii na godhu jirtaa isin jedha. Anaa mi namni narratti. Yoo waa haasawun biraankii numa jiitamu. Kanaafuu daawwattoota keenya biraankii kaamilaa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatti. Dislike godhaa fi. Dislike like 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 tolcha subscribe illee godhaa. Amina ammaa baddeellee warri itti akkuma deebi'ee isinii dhufee isin jira. Isiniifin dalagaa. Dhufee jira. Eewa yeroo takka takka biqii jedheetiin. Mul'achaa tumaan badaa tumaan dhiira sana takka ni mul'adhaa akkuma agartan. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bye. Dhufaniin.